Waa takka illee jalaan hin dubbanne. Maaliif yoo an amma hadha deemee deebisaa takka isaanii deebise, waa isaaniin jedhe, maybe namni yookaan guyyaa takka akka kiyya bismillah jedhee hin beekne, waa'ee amantii tanaayyuu, waa'ee quraana kanaa hin beekne, isaan hin diqqeessini, isaanii waa hin jedhini, anarraan tankaarfatanii jedhee inumarraa cadhifna. Waayyuu ittiin dubbannuyyuu malee numa nu qeeqan. Asiin dura ramadaana keessa makiin gaafii wayii na gaafatte. Mee baabaa, isin guyyaa dogongortanii hin beektanii? Namni hagam dogongora? Guyyattuu namni hagam waa dagata? Gaafii isin na gaafattee dogongora an deebisee fi sheekni guddaan kun, mee viidiyoo san isinitti share godha feesbuukidha. Sheekni guddaan kun quraana kan akkana duubatti wanna godhanii maktaba guddaa kana qabanii wanna jedhan kun osoo abaaboodhaaf leenca taate hagatti baatu beekti. Subhaanallah. Tuwwaa amantii musliimaatu himachuu dhabdeedhanii viidiyoo nurraa hojjetanii nurraa haasa'e. Mee eega abaaboon nu argannuu fi leenci nu argannu isaan rakkise, maal godhuu quraana rabbii qabatanii, hadiisa rabbii dawoo godhatanii nu rakkisan? Dhufanii ta'anii nu waliin hin kadhatanii, geemiin taphatanii, daakuun dibatanii ta'anii, ashaangulliitiin ofirra kenneetiin ittiin leencaa fi makiinaa argannu hin shaqqalatanii dhufanii ta'aniitiin maal godhu quraana rabbii da'oo godhatanii nu arrabsan? Ni dabarre, ni jedhim. Seenama aslii tana, daa'imattii tana, mee yoo isin argitan tana, tan haati akka maleetti biyya ormaa kana keessatti cabdee jettee guddifate, abbaan kun cabee guddifate kana, yoo muyyattiin daa'imattiin tun muuziqaa takka sirbite, laa ilaaha illallah, tun waa akkanaa miti, tun waa akkasii miti. Ilmoo waggaa 3 tana, daa'ima tana tan taphattee hin quufne tan amma seenaa ni beektan. Kunoo isin biratti qaraati, ispoortii jetti, waanni seenaan hin beekne hin jirtu. Isa yookaan taa'ee daa'imattii irraa subhaanallah, alhamdulillah, quraana qabatee kadhatee kakatu kana caala caaltii jechuudha. Daa'imattiin tun eessa akka geettu ka isiin hin beekne irraa hadiisa hima. Haati tun gubattee jedhifti garaa ofii keessatti jettee, bakka ibiddi kun itti qabatee, bakka mataa akkana qaqqabatte. Abbaan kun yoo ol bahee dubbadhe bakka hin tolu kan jedhuun afaan qaqqabateetiin irraa jedhisa jechuudha. Maal sila amantii matana keessaa dhiibanii nu baasuudhaaf rakkatan? Gaafa nu kafarre hoo bakki isaan geetti kanadha, teessoon isaan hanqatte. Kanadha sireen isaan hanqatte. Kanadha jaagnanni rabbii kan isaan seenan sun, kan isaan qulfii harkaa qaban sun, qur'aanni isaan harka bu'e kun kanadha isaan harka dhibbate. Gaafa nuti amantii tana keessaa baane hoo itti badhata ni ta'aafi jaannata ni seenanii? Bar kana bar wanni guddaan nu haasofsiisaa jiru malee waan biraa miti bar. Ani maraattuu akka xiyyaa tana arrabsitu, wallaalaa akka kennaa kana asirra nu arrabsu, guyyaa takkaa jalaa deebii deebisee hin beeku, ni beektan. Deebii mallee jalaan deebisu. Commentii gara gisee dhuftee jarri waa dubbatte xag godhee sa'aatii san cufee itti dhiisa. Faana deemee mana banatanii kun suuraa kiyya duuba kaaniin arrabsaa oolan. Guyyaa takka isaan of duuba haadhee irraa dubbadhee hin beeku. Garuu kaabaa rabbii jala dhaabatee baabaa kaleessa viidiyoo nurra hojjannaan irraa cadhine, waa takka hin dubbanne. Hadda indeganaa viidiyoo san suuraa kiyya screenshot kaasee ofofoo kaayee, intaloo wasaka san ta bakka dhiirri dhaabatu malee hin dhaabanne san, ummata fokkataa kana, ummata bulguu kana jedhee indeganaa deebisee viidiyoo lammataa nurratti dalagee jechuudha. Kaleessa likeii 13,000 argate, view 200,000, viidiyoo san 200,000 laaleefi likeiin kusaa 13,000. Ummata fokkataa wasaka kana bira nagaa share godhaadhee indeganaa hadhas haaratti viidiyoo nurra hojjete. Viewuma san laaleetiin ka deemu yoo ta'e, taadaa maraataa akka kennaa ta'ee waliin maraannee waliin jiraanna. Quraana rabbiitii beektii rabbii jala dhaabatee maa nu abaara? Beektii rabbii jala dhaabatee. Achii deemee san nu arrabsee postii godhee ga'e, daqiiqaa takka osoo hin geenne viidiyoo biraa jala seentanii ilaaltanii viidiyoo biraa dhaabatee du'aayii godha masgiida. Aamiin jedhaa, rabbiin maali isinirra jirtu isinirraa haa buusu. Aamiin jedhaa, akkas jedhaa jedhu. Eenyutu qulqulluudha? Eenyutu hamtuudha? Anaaf isaallee siqilee masadii nuu qotanii miti. Way inni qaraatisaa ture, abaarsisaa ture, abaaraa ture jedhaniitiin dabalanii qotanii fi ciqilee masadii kana nuu qotanii barbaaba. Maaliif amantii kana keessaa dhiibanii nu baasan akka nama guyyaa takka laa ilaaha illallaan jennetti yookaan isaa qara'ee jedhu kanaa olitti jennaa jechuudha? Yoo nuti obsaaf jalaa cadhifne, kabajinee jalaa cadhifne, mataarra nu bahuudhaaf maaf rakkatan? Guyyaa takka yoo re'ee gurguratee Su'uudii kaabaa rabbi dhaabatee jedhe, kalaas inni sheekaa, haati faaxeedha immoo sheexana jechuudha. Abu Jaliilitu isii dura jaannata seenaa jedhe. Sheexanni nuyyuu isii dura jahannata seenaa. Anta azaabaatii, sheexanni immoo ka jahannataatii jechuudha. Yani nama kanatu re'ee guyyaa takka gurguratee Su'uudii dhaqee aanan gaalaa erga dhugee jedhe haadha faana irraa dawaa godhe. Waan ofii ilaa maal si fakkaate haadha? Waan takka si dura sirraa dubbadhe ani. Kaara mana banee dubbadhee ture. Bakka namni baay'een jirutti na bira. Suni maali jennaan, viidiyoo tokko argee ture adha jedhee. Waan nan dhagame irraa dubbadhee ture. Si'uun argina. Haqa Rabbii waan taateef. Amma jaalfadiiloon akka gaafiititti kaasee booda atillee dhufte. Anan mallee si qabadha. Namootuma akkanaatiyyuu deebiin deebisiniif. Maaf jennaan yoo atamma tuqallee waan ta'eef birumaa deebi. Maaf jennaan guddaan deemu kun asuma dhaabbata. Jannata namni namaan qoodu. Azaaballee namni namaan qoodu. Ilmi namaa suni maali tokkoffaa bar ummataaf rahmata garaa laafiinsaaf ummataaf si uume jee Rabbiin. Nama kana arrabaanii miti. Kana akkasitti ilaallu siin jedha. Kabraa mawdu'a kana asumatti dhaabi. Kanaan mataan sin dhukkubini kanneen irraa nuti dubbata. Ati ammoo wama kan kee ka sirreeffachuu qabdu sirreeffadhu. Rabbiin si atis. Ayyee. Okay. Amma anis haadha faatee kana waan jedhaniin bareedduu miti. Anaanis immoo ustaazonni wayii bakka kaabaa dhaqee naa baaru ture argitanii turtan. Ustaazonni maaliif ijoolleen miidiyaarra jirtu maal abaaruu barbaachise mana Rabbii dhaqee. Wallaahi kaabaa qabatee yookiin Rabbi si haa balleessu naan jedhe anaan immoo. Rabbiin si haa balleessu, Rabbi kan jaannamaa si haa godhu jedhee viidiyoon irratti waraabee jira viidiyoon sun. Maaliif nu abaarani? An harkaa bade haadha faaxees akkas jedhani anaanis akkas jedhani maaliif? Ustaazonni nama abaaraa mana Rabbii dhaqanii nama abaaruu moo nama du'aa itti kadhachuu Rabbi si na qajeelchu obboleeyyan koo musliimaa jechuudha moo Rabbi si na balleessu jechuutu caala yaani mana Rabbii dhaqanii deemanii kaffalanii Maal taate siin jedhan si ammoo? Mee ati baatee hundallee qabdi jedhan isiin maal siin jedhan? Eh? Wallaahi kaabaa qabee na abaare viidiyoon sun jira amma kun Raamaa Siraaj obboleessi beekaa Siraaj illee viidiyoo sana maal jedhaniini viidiyoo sana kaase fajriin bagaa abaaran jedhanii mana Rabbii dhaqee na abaare dubbinni godhee na abaare waan isaa wallaahi. Wallaahi rakkisaa guddise. Tokko kaleessa maal jedhe mucayyoo ijoollee feemisoota tana keessaa malaa fuudhaaf kaasee na fakkaate. Waa itti deebistee jennaan Rabbi nama si fuudhu siin baasin ilaa yoo bilqiyaamaa jedheen quraana qabate. Nam tokko abaarsatti fiiga daddafeeti. Namoonni akkanaa kun ammoo ila rakkoo fedhellee ati qabaattu ibaadaa lubbuuteetiif hojjetta malee namaaf hin hojjettu maamaatii ana jalaa qabi. Ati ibaadaa salaata soommana waa hunda waan Rabbiin haraama godhe hunda isaatu Rabbii kan keetiif lubbuutan teetiif Rabbiillee homaan godhu. Namni biroo si barsiisuu qaba malee si abaaruu hin qabu. Si barsiisuu qaba. Siyaasaan Rabbiin Rasuula ofiitiin alayhi salaatu wassalaam uduu ilaa sabiili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana. Adabaan kun shari'aan akkana waammaa jettii nama waa. Shari'aan ammoo badii namni sun qabu nama na badii akkanaa qabdaa dhiisi jedhanii akhlaaqa gaariidhaan itti himuun waan jiru. Obboleeyyan kiyya warri jirtu warri jala kana waa barreessaattan sheeka dhugaa himaa warri jedhaattan rakkoo qabdi warri jedhaattan isin rakkoo qabdanii mee naa barreessaa. Mee rakkoo teessanillee himaa asumaan. Galatooma. Jazaakallahu khairan. Kabraa ijoollee tana mee rakkoo qabdi atoo rakkoo qabdaa? Hundi ilmaan Aadam maasitaa jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam lan yadkhula aljannata ahadun bi'amali. Tokkoon namaa dalagaa ofiitiin jannatan seenu. Minaalbaata ijoolleen tun imaana godhattee ati imaana dhabdee azaaba seentee ijoolleen tun jannata galuu dandeetti. Maaliif beekta? Kanamatti rakkoo murteessaa ooltuuf. Badaadha jettee murtiin kenninii namatti jedhe ishee Muhammad Sayyid. Yoo fedhe Rabbiin badaa qajeelcha haqatti gorsi badaa kan qajeelchu Rabbi. Rabbiin bar Rabbiin ka jaartii Abaa Sufyaanii Hindiin qajeelche. Ta Hamzaa ajjeesifte san. Ta garaa isaa baqassite san. Isii islaamummaa Rabbi kennee barka Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ijjummaan tiyeesiin argin jedhanii zooran gaafa isin shaataa deebitullee ilaaluu jibban san. Ka gaafa lola Uudii sahaabaa 50 fixe Khaalid ibn Waliid Rabbiin Islaamummaa kenneefi bar. Warra jannataa ta'e bar. Nama Rasuula Rabbii ajjeesuuf deemaa Umar ibn Khaxxaab Rabbiin duniyaa irratti warra jannataa jee Rabbi ragaa ba'eefi bar. Nama ajjeefteetti ati baate. Maal taate ittiin taphatte malee isin tutte. Namni birrii irraa qabdan natti madha. Birrii irraa qabdanii isin jalaa birrii hatte. Masqalii kaayatte. Hin sirbitee mi'ee sirbi haraama gorsi suutaan yoo dandeette. Yoo faccatte. Seefi harka kaayee namni jihaata godhu jedhee si harka hin jiru. Da'awaan akka qaba. Yoo barreessitanillee harka keessan kanaan maasiyaan barreessina. Laalladha. Maal inni jedha? Namni yoo da'awaa godhu yoo namaanillee waa jedhu eeggataa jechuu qaba. Yoo sababa barreeffama kan keetii mucattiin maal tunadha ani islaamummaa dide jette maal gootee dandeettamee natti himi. Maal irraa qabda? Miti si'ii miti anaa kunoo baabaa jettan kana maal na gootoo naan jettu maal godhamee natti hima. Abaarachuu akka deebisan achi dhaqee anillee yaa rabbi balleessi ijoollee. ምንድን ነው? Yaa akhi yoo laaltan waan akkasii san hin qabu. Gorsaa yoo dandeettan du'aa kadhaa fi rabbiin kadhaa fi bar rasuulli alayhi salaatu wassalaam Umarii isa ajjeesuuf deemu kana. Abaa Jahlii karaa isatti cufaa ture san maal jedhan beektaa? Allahumma ansur haadha diin bi'ahadi Umarayni jedhanii bara. Yaa Rabbi diinii kana tokko Umarii lamaaniitiin naa nassari jedhanii du'aa'iin rasuulaa Umar ibn al-Khaxxaabii gara Islaamummaa fide. Akhlaaqa gaariidhaan yoon waamne namoonni kana guruun na qaba. Yoo maal taate? Namni kun ofirraa mirga guutuu qaba. Ofirraa mirga guutuu qaba namni kun. Ijoollee tana lamaan situ itti cadhisee jallisaara naan jee nam tokko dheengadde. Maal jedhe nam tokko aslii fi haadha faaxee namni jallise sheeriyaadi. Sheeriyaadiin ammoo rabbi jallisee jedhe. Naa barreesse akka jedhe. Wallaa akkan naan jedhe. Daa'imaattu baa haadha faaxee. Ta'uuf dandeettee bulaattu bara. Astaghfirullah ilaazim. Wallaa akka jedhe naa barreesseera. Barreeffama sana iskiriinshuutti godhee kaa'e. Ijoollee Oromootiin naan jedhe naa barreesseera. Kanaaf obboleeyyan kiyya. Badii qabdi haati haatee badiin hojjetteettu maali? Mee natti himaa. Badiin maali isin hojii hin sirbite? Ati sirbaan jirtu? Silkiin kee qabu sirba. Gorsi lama ishii. Hayyee gorsi. Jazaakumullah khair. Hundi ilma namaa ni dogongora namni dogongorre hin jiru. Kun maasiyaadha malee ammallee aqiidaadha miti. Wanna tamma himaattu kun. Kitaabiirii fi akka addaan baafadhu xiqqoo isii rakkoon keenya kanaa bara. Aboo caammaa naxalaa fi caammaa kaskisii addaan beekaa gaa rakkoon kana bara. Atta godhee isinitti malee imaanaan rabbi nu haa yaadatu ajaa teena rabbi nu haa fixu. Allahu Akbar. Jazakallah. Abu Riyaad nuuf jiraadhu. Manaa Rabbi isinii haa fixu. Rabbi ijoollee tana naa haa guddisu. Abbaa warraa gaarii rabbi naa haa kennuuf. Gurbaan tokko ladda deema jedha nama maqaalee dha'aan jiru sheekallee oduu inni naa fuudhee silaa gabbana naa kennee natti tolaa dafeeti. Yaa rabbi harkaan naa gahe. Muraada keessa rabbi haa ga'u. Imaana rabbi isin haa yaadatu. Fajri illee waan isin yaadde rabbi haa guutuufi. An ammoo mara caalaa wanni ani isinii dhaamu ibiddi kun hin dhaamu sodaa rabbii isinii dhaamu. Ufii kiyyaallee jaalfadiiloollee waan ufiitiillee fajriillee warra as jala jiru namni 700 Sheeriyaa dadha maal jedha jedhanii as jala teeyaaran. Namni 700 na jala dhufuu na nama 200 300 na jala dhufa. Dubbii kana mee chaalenjii torbee takka qofa isin kadhadha. Torbee takka qofa. Fajriillee jaalfadiiloollee waan ofiillee torbee tana nashiidaa qofaan naa dabarsaa. Annumaa nashiidaan godha maashaallah. Inshaallah. Nashiidaadhaan naa dabarsaa. Quraanaan godha. Quraana. Qur'aana, nashiidaa, da'waa, dhiisaa kanamaa. Namaaf hin qajeelu wallaahi billaahi. An da'waa isin godhee mi Baaba sanillee goonee bar. Baaba dubbiin teessanii dhiifama afaanii isin qaba. Jaalfadiiloo fa'aa amma torbee tarte keessa jaalfadiiloo fi ishaa. Bira seentaniitiin ittuma goggorsaa turtan. Guyyaa lammataa ammoo sirba Andu'aalamii tokko gadhiifamee jaalfatiiloon irra. Jaalfatiiloon sirba sanirra hojjete. Arraba koomentii san jala koomentiin kuman tokko tun hundi laal gowwa. Ansi mana jibbisiisa. Kaleessa sheekni akkasiin hin jenne, sin gorsine, maaliin taane, rabbi dhabama si haa godhu, si haa balleessu, riippoorti irra godha. Arrabni kun bar hundi si ijoollee musliimaa. Osoo mana shiidaa takka gadhiisu welcome. Jala gasseentanii laaltan kaddamtuu Waa takka bichaa sitti himan. Waa takka isinitti himan. Gara amantii musliimaa.